Raayyaan ittisa biyyaa wabii nageenyaa ta'uun birmadummaa biyyaa fi nageenya lammiilee kabachiisuuf qaama wareegama lubbuu kaffaludha. Raayyaan hin jiraanne taanaan biyyi hin jirtu. Sababni isaas diinonni biyya keessaa falaa biyya diiguuf dhamaa akka jiran waan argaa jirrudha. Raayyaan ittisa biyyaa yeroo rakkisoo gurguddoo ta'an hedduu keessayyuu darbee kan jirudha. Haa ta'u malee baandaan biyya keessa jiran karaa naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessa taa'uun maqaa raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa balleessaa osoo jiranii jarreen badiisaa kanaaf bakka osoo hin kennin halkaniif guyyaa hojjechaa jira. Kanumaan wal qabatee oppireeshinii haaraa yeroo ammaa raayyaan ittisa biyyaa jalqabee jiru salphaatti waan ilaalamu miti. Oppireeshinii haaraa raayyaan ittisa biyyaa jalqabee daraan kan cimee itti fufudhasi. Raayyaan ittisa biyyaa guddinaa fi tarsiimoo haarawaa yeroo ammaa jalqabee jiruun diinonni Itoophiyaa daraa ta'aa jiru. Kunis gareen shororkeessitoota shanii lamaanii jechuunis Jawusaa fi Abaawoo shanii irratti oppireeshinii yeroo ammaa jalqabameen Itoophiyaaf nageenyi waaressaan bu'aa jira. Sababii oppireeshinii haarawaa kanaan Jawusaan rukuttaa Zammanee Kaasee irra ga'een rifaatuu keessa galuun baqachaa jira. Zammaneenis sagalee balleeffachuun dhokatee jira. Badiisi Zammanee Kaasee kunis odeeffannoo haarawaa qabatee akkas bu'uu shakkiin hin jiru. Shaneen lamaanuu yeroo ammaa kufaatii isheef waswataa jirti. Shaneen naannoo Amaaraa fi Oromiyaa jirtu yeroo dhiyootti akka deebii argattu beekuun barbaachisaadha. Uummatni naannoo lamaanii boqonnaa argachuun isaas dhihoodha. Abaawoo shaneen wal qoqqoodinsa uumdeen wal qabatee jaalsanyii karaa nagaa akka filatee jiru oduun keessoo nu geessee jirti. Jaalsanyii yeroo ammaa filannoo isaa sirrii ta'uu hubachuun warreen hafaniif fakkeenyummaa isaa agarsiisuuf carraaqqii cimaa irratti argama. Haa ta'u malee jaalmarroon kana dhaga'uu dhiisuun uummaticha hiraarsaa ture ammas dhiisuu diduu isaan kan ka'e hangaa'otni mana shanii hundi rifachuun sagalee dhofachuu isaanii ni dhaga'ama. Jaalmarroo faayidaa dhuunfaaf jecha badiisa guddaa raawwataa ture ammas itti jira. Kun immoo yeroo dhiyootti akka deebii argatuu fi oppireeshinii amma jalqabameen akka manneen shanii barbadaa'u beekuun barbaachisaadha. Tibba kana oppireeshinii haaraa raayyaan jalqabeen bu'aa gaarii argamsiisaa akka jiruu fi uummatni boqonnaa haaraa argachaa jiraachuusaa maddii amanamaa odeeffannoo keenyaa nu eereera. Kanaaf yaada diinonni Itoophiyaaf karoorsan salphaatti fashaleessuun kan dandeenyu yoo raayyaa ittisa biyyaa cina dhaabbachuun kabaja isaaf kennaa tokkummaa biyya keenyaa jabeessuun diina ofirraa qolannedha.